Ashama akkam jirtu har'a waa'ee ulfaa kan ilaallatu ulfa gadameessaan alatti uumamu kan jedhu ilaalla. Ulfa bakka maleetti uumamu. Normaalii dubartoota ulfaan keessaa persentaan lama gadameessa alatti uumamu yookaan bakka sirriin ta'anitti uumamu jechuudha ulfi sun. Wanti kun du'a haadholii ulfaa waliin wal qabatu persentaa 6 sababa ta'uu ni danda'a. Ulfa waliin wantoota haadholii midhaan keessaa tokko ulfa gadameessa alatti yookaan bakka maleetti uumamudha. Ulfi sirriin normaalii gadameessa keessatti uumama. Inni kun egaa afaan Ingiliffaan ectopic pregnancy jedhama. Sadarkaa uumama dhala namaa keessatti normaalii sanyiin kormaa yookaan ispeermiif hanqaaquun erga ovaarii irraa gadi lakkifamtee ujummoon qalloon tokko jirti kan ovaarii irraa gara gadameessaa geessu kan ovaariyaan tuub jedhamtu achi keessattidha kan sanyiin kormaa fi hanqaaquun wal arganii walitti dabalaman kan fertilaayizeeshiniin raawwatu. Sana booda micireen ovaariyaan tuub keessaa dhufteetu gadameessa keessatti maxxanuun implaanteeshinii uumti yookaan achi keessatti qabatti. Kanaafi akkuma suura irratti argitan kana lakkoofsi tokko ovaariin bakka isheen itti hanqaaquu oomishtudha. Hanqaaquun ovaarii irraa ka'e kun immoo tubboo qalloo bakka lakkoofsa 3 yookaan 4 kana keessatti dhufanii sanyii kormaa wajjin wal argu. Achi dhuma irratti lakkoofsa 3 yookaan gadameessa keessatti implaanteeshin uumu achitti wal qabata jechuudha. Micireen sun achi keessatti egaa kan daa'imni uumamee guddatu. Iddee lakkoofsa 3 kana alatti yoo ulfi uumame ulfa bakka malee uumame jedhama yookaan ectopic pregnancy jedhama. Ulfi gadameessaan alaa jechuun yookaan ectopic pregnancy jechuun yeroo hanqaaquun fertilaayizd ta'e hanqaaquun sanyii kormaan cabee gadameessaan alatti yeroo qabatudha yookaan yeroo dhaabbatudha. Kunis harki caalaan isaa eessatti yoo jenne gadameessaan alatti yoo ta'e harki caalaan isaa ovaariyaan tuubii keessattidha. Ujummoo qalloo kan ovaarii irraa kaastee gara gadameessa yookaan yuuterasii kana fiddu kan ovaariyaan tuubii jedhamtu keessatti uumama gara caalumsa. Inni hafe immoo kan ovaariyaan tuubii alatti uumamu jechuudha balbala gadameessaa irratti. Garaa keessatti akkasumas bakka adda addaatti uumamuu danda'a. Akkasumas kanaan dura bakka isaanitti siyees ta'an yookaan bakka gadameessi kanaan dura baqaqsanii yaaluu danda'an sana bakka madaa sana irratti attaachi ta'uu danda'a jechuudha gadi ka'e. Wantoonni ulfa gadameessaan alaaf nama saaxinan maal fa'i? Eenyufaatu carraa ulfi bakka maleetti akka uumamu ta'u qaba? Maaltu kanaaf nama saaxila? Maaltu kanaaf dubartoota saaxila jennee ilaalle? Fakkeenyaaf kan jalqabaa infekshinii gadameessaa fi ujummoo ovaariidha. Ovaariyaan tuub kan jedhamtu akkasumas gadameessi yoo infekshinii godhate kanaaf nama saaxiluu danda'a. Kana malees yaalii baqaqsanii yaaluu naannoo gadameessaa fi ujummoo ovaarii kanaan dura baqaqsanii yaaluudhaan yoo daaniiru ta'e yoo opereeshiniin ta'e teeratee naannoo sanatti kanaaf nama saaxiluu danda'a. Kana malees dhibeewwan wal quunnamtiisaadhaan daddarban sexual transmitted disease kanaan dura ulfii bakka malitti uumame yeroo ta'e. Dubartiin tokko kanaan dura ulfishee bakka malitti uumame yeroo ta'e ectopic pregnancy godhattee yoo ta'e marsaattis carraa isheen kana godhachuu ol kaa'a jechuudha kanneen kaanirra. Darbee darbee namoota tokko tokko irratti luuppiifaa luuppii jechuun akkaataa itti ulfatti san keessaa isa gadameessa keessa taa'u jechuudha. Kanneen sana godhatan keessa dubartoota muraasni kanaaf saaxilamuu danda'u. Kanaan ala garuu sababni isaan beekamu. Dubartoonni tokko tokko saba tokko malee osoo riskii tokkoon qabaatiin kanaaf saaxilamuu danda'u. Ulfi isaanii bakka malitti akka uumame akkamiin beekuu danda'u? Mallattoon ulfa gadameessaan alaa maali kan jedhuu fi ulfi gadameessaan alaa yeroo jalqabaaf mallattoon agarsiisu. Akkuma warra kaanii akkuma bakka normaalitti uumame marsaan laguu ni dhaabbata. Yeroo fincaan ilaalaman ulfi akka jiru argisiisa. Haa ta'u malee booda keessa garuu yeroo micireen guddachaa deemtu bakki isheen itti uumamte kun yeroo baay'ee ujummoo ovaarii yookaan ovaariyaan tuubii keessatti waan ta'eef dhiphoodha waan ishee dhiphoo waan taateef mallattoo agarsiisaa deemu. Mallattooleen kunis dhukkubbii garaa kan gara gadii kan gam tokkoon baay'ee isaan dhukkubu gara gadii garaa isaanii akkasumas dhiiguu gadameessaa fa'i. Kanaaf egaa wanti kuni jalqaba mallattoon qabu booda keessa garuu dhukkubbii garaa gara gadiitti baay'ee isaan dhukkuba. Akkasumas dhiigni karaa gadameessaa ni dhufa. Yeroo hunda ta'us baachuu danda'a. Xiqqoos baay'ees ta'uu danda'a. Dhiigu kun maaliif keessattis dhiiguu danda'a. Alattis dhiiguu danda'a waan ta'eef yoo keessatti dhiigee
dhiigni mul'achuu dhiisuu danda'a. Yeroo kana kan adda ba'u altiraasaawundii ilaalamuudhaanidha. Altiraasaawundiin bakka ulfi sun itti uumamee fi haala irra jiru sirriitti agarsiisa waan ta'eef yeroo sanaan adda ba'a jechuudha. Dhibeen kun isa ta'u dhukkuboota saalquunnamtiin dhufan ittisuu fi yeroon yaala ga'aa ta'e argachuun akka dhibeen kun nama hin qabanne yookaan dubartii sana hin qabamne taasisuu keessatti gahee guddaa taphata. Akkasumas ulfa gadameessaa kanaaf yaalamni yoo fufinsaan ulfaa'an atattamaan gara mana yaalaa deemanii altiraasaawundii ka'uun barbaachisaadha. Yoo marsaan laguu isaanii hafee ulfadha akka ta'an erga fincaanii ilaalamanii booda bakka itti ulfi uumame bakka sirriitti uumame immoo bakka sirrii miti kan jedhu deemanii altiraasaawundii ilaalamuun barbaachisaa jechuudha. Faayidaan altiraasaawundiin tokko isa kana. Kanaaf shamarran akkuma laguun isaanii hafeen wayita mallattoo armaan olii ofirratti argan jechuunis dhukkubbii garaa gara gadii hafuu marsaa laguu fi dhiigni xiqqoonis ta'e baay'een yoo karaa gadameessa jiraate atattamaan gara mana yaalaa ga'anii altiraasaawundii ilaalamanii yoo bakka malee uumame ta'e yaala ga'aa ta'e argachuun baay'ee murteessaadha. Kan filannoo biraas qabu miti dirqama jechuudha. Akka waliigalaatti egaa waa'ee ulfa bakka malee uumamu ilaalchisee kan hin qabadhe jiru kanumadha. Galatoomaa turtii gaarii.